Yesus Kristus adikarata ugana jirenya ugana ti biya batu barabaran abata tehenya Yesus Kristus nuwakayo kumo kristiana walda kristiana maji kristiana lubu kristiana tani wara ugaki agan wara karakter diman wara jirenya kisah hermatu tangan Hijrahkan ibu, hijrah apa? Isa hamat aku kerja galakan. Jawab ayu katakan ini. Wanggilan mana mak kesangkar bidik jiratan. Warabatan. Buka buku ke. Lutu ke yang kita ke kapu harawan berarti. Jawab abah akan kamu berani sih. Ya buat katanya berarti bami. Jadi jepun kenyang ini semadale sebuka bune mici. Tola kasumat pun jalan ti, ilmu kau mula kau jadi mengerti bati. Jirinya kini rumah kita berkhawat ti, julle ke julle kau haran berarti dalam misi kita. Gufta kini ada luni ke pula ke berarti ada ni. Mie muat dana dua sahkan agar kau lusa kiri. Irgati umat akan sabakan dapat. Dapat sahaja. Arkana kesan irkan kehindar bahkan kesan hindar. Sekelewat kewat jirata sebuda fata. Keanani demal mana mati hindar. Lubing kulak dekinya tunggu kabar. Warakatan tersane amanan lagi jirinya kini kita tunggu udah siap. Ofi jawab ni. Bicara rumah kita bicara kiki kiku bani. Warakani sobat kita akan demi waramogan aman tisani jabat, kamu kristianan tasih. Amin. Cukup kini mudis maka kita kulau tulaiti. Amin. Bila kamu tahu. Pakai ubaran nak tahu. Pakai orang ni asal nak berarti akan sejati. Sagari sakisa isini untuk bisu. Rasa nak kendip, wakaiun berarti kata mesti seorang dah kisiana, wara ammeru kena takkan berbaju. Nawabanis maka Kristus Yesus ini berarti kata. Jecha orang, jecha wara kani orang, ini cuma buruk abesi, biwa kayu. Menu biwa kayu ke sakai seri divine seri divine, isu mesti lebih kenyang lebih besar, ammasi, lukas pokok nahu lah kok seri demi toko hamma. So domati makabuk takinya maka Yesus Kristus ini dan dubi sah. Ya mus Yesus kuno dubi macam aku, aku meragisen har rawat kami. Isani ini juga kami. Karena ratu pun dinu uga gak cemui. Dubi gari apa sakit sabo dibingke baca. Kuno yang Yosef miti mo jadi ani gabatan. Ini mo ya bab baca ofike fayisi. Durasi berarti lala. Jadi anati memang tadi akasin, akasak bernama itu hujeti, hujet cukai agenya, akasuma biar bahaya itu hujet naji cukai sani nol itu jadi. Tidak balik semua. Rajin tu kulle biar bahasa teka info dalam ni, umar sini tiha. Barak Elias rajin jati yang muagas itu jaja, bukan badi. Biasa nampun mati beli gudang teh. Hati ini Yesa bayi Israel ke sakaturan uga. Garu Elias hari Yesa mandara lepak tabia Sidon ke sejarah tu ke mana? Warakan ke sagara waratu kolle kolle nargan. Aka sudah semua barai Israel aja cat. Israel ke sa bukbilam tiak akaban namu tu bayi itu turu. Garu nama nabi ke Suria san uga mana? Warakan kesa tu kulle in kulloni. Jadi mana segera kesa antaran hundinu baik tu saya mengatakan baik setiaran. Karena biskani Yesus ini dadar baca gerak begara mandar sani berarti jarabit oleh sabasa. Karena kucung sani si fitte sarra hani garisa dar baca
ture endi garu isano gitu da darbe karasa ture are atami fori akela kristos ake ka wanja ke siana karate nam bisu isakana wadan ke siana sagale wa kiyo kesa dubbi fatte in kalbi fatte sekana ne sena kana in kalbi fatte enni guddan to komo umuri eran mana barumsa isa gudda akkata e walda ke siana ke sitti kan kan kartan oji walda ke siana ko jettu kalbi fatte ni amanti dan duka go akan tutan aggammi walda ke siana ti jehun duma wakka hun duma jarra hun duma bara hun duma ka uf wela tan walda ke siana kan hun duma ke sa yero simba agar walda ke siana kristosi isinan a kristosi amen isin kristarota isin kristosota umni si itin asit wolti ka bantan angore si itin asit wolti ka bantan gurgudon ni bekton ni ka kancharon ni derga gonnu na sit ka wolti ka bantan kunna foni timi awaji lugimal kam na waje miti unna akuro ko kulutu asitti isin fegi amen unna kristos yesus fakadin oji kesan do maga kari ni kan kesa biyon kuma kesa ju irtani gab yetani afamban tani kesi da tani fega kesi ka irka kaje na kefa ta kangodi akuro ani wai ko kuma kan andura ni turbate kesi ro rakenate es gamachu danwa ulti sisi no rusitia ero beki da mishonu ni sariya tamani luboni kelle wallagati derbe di won yele la bufan luboni mana seboti gnaicho da aira walda kristiana won yele la bufan ero warri barasana abba angota an isan ariya tanitti fala dabde walda kabde akkan nake ma yawu lubare oji wadda kristiana ke kesu na godi barum sa budda kan miti ndan wadda kristiana ke sit miti anan di ba bulcha ba sana kan ta an isin ke sa jiu biya bo jiki wajira sino lo si ya ke satan di ba wadda ke sit miti wadda chufada wadda chufada bulki si bar sana sin di bu jiu bo ji kana fi an kani wa ma me yero rakinan kwabane egan hatam dumare wa kayo ko jisamu walda ke sana ke san akani sa ko jettu ango unna ke ni hamona na ge sesera galandi sa kataw kana kana sana ti sin qabe be bar sisa namma si ti sin bar sisu ni be ka walda na sin bar sisu tun tai umna hu ko to asit ti si wa umni a hu ko lugur mo isin ke sani isa ko jisa ko jettu nar ka sayen robaye stesani wai biye ke sani yaku wago tu biya ke sani ha ye sa abba ye sa go le abba ka dan kam walda ya sa kabde bu jabba bu junjur tu biro sin ki ke san ke sa ko dani ko ye ki tan ta ila yero sin mo adna ti wal te ke bes tin arga yero sin ku sa ta ke sen je ke bes tin wa ke sen aw walla tan ni walla la ke sen go fat tan ni le ke sen gudi fat tan arga kan hu ma kan sin ko ji si humna kristos yesus humna abura kulloti amen inna na mami kana walda kristiana ga bet ka batte yu ilalten walda kristiana ke sa humna kristos yesus tu yo amen namu ti baye na kasiti walda ni ti de baye e namu ti baye kan mu ban jira ki dan yesu walda kristiana ke sa humna waqiyo ti jira haleluya humna waqiyo tu isin ke sa jira amen har kuni akasumani har ka duwe miti humna qab humna humna qoli abdi abda abdi da oli umna ka dum hunde gudum mo kan kristos yesus isa milike da harra gege sitota de sitota hari sota motota jala akani milike bewu isa isa godi umni sunarna walda kristiana kesa jira amen wa ka erga sa san majira ki subana sagale sa kesan walda kristiana kesan namasa kesan yohu tuma hinde bas yowa kin gab de enju nutu gab je nutu rafa hon ke nyata kata ka gadina abinna hayinna ku binna be enna ku finna utakinna hinna
dhachuudha taalaa jettee humni keenya akkasumaan bujuun jirti. Garuu akkasumaanidha. Hamma waaqni nuu kenne hin dabarre. Bara waaqayyoo hamma waaqni nuu murteesse hin dabarre. Kanaaf waaqayyo yeroo inni gab jedhee ilmaan namaa akkasumatti ilaalee jiru. Hundumaa ergaa nuu dabarsa. Ergaa yeroo hundumaa isin dabarsa. Waaqayyo yeroo hundumaa isinitti dubbata. Waldaa kiristiyaanaa keessaani, mana keessan keessaani, mootummaa keessaani, bara keessaani, raajota keessaani waaqayyo isinitti dubbata. Kanaaf Yohaannis abbaa mul'ataa gurra dhagahu kan qabu isa hafuura qulqulluu waldaa kiristiyaanaatti dubbatu haa dhagahu jedha. Gurra dhagahu kan qabu isa hafuura qulqulluu waldaa kiristiyaanaatti dubbatu haa dhagahu. Galanni waaqayyoo haa ta'u. Gammadaa gurra dhagahu qabaatanii hafuura qulqulluu waldaa kiristiyaanaa keessaanii ulaqxee keessatti dubbatu warra gabjettee dhaggee keessatti dhaggeeffatan ta'uu keessaniif waaqayyoo hoo'uwaa eessa? Kanaaf daawwiti abbaan faarsaa iddoo baay'ee waggaa baay'ee ji'a baay'ee olurra oobdii mana waaqayyo keessa guyyaa tokko oolu naa wayya galanni waaqayyoo haa ta'u. Iddoon kun iddoo qabbanaati. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos amala cimaa beekamaa inni qabu keessaa inni qajeelummaa amanamummaa fudhatee gara biyya lafaa dhufe qajeelummaa amanamummaa of keessaa qaba jedhu Isaayyaas boqonnaa kudha tokko lakkoofsa tokko hamma shaniitti naan dubbifte. Amanamaa Yesuus Kiristoos qajeeltuudha. Jireenya tokko tokkoon keenya amanamaa Yesuus Kiristoositti of amantu, Yesuus Kiristoositti maatii keessan hin amantu, Yesuus Kiristoositti rakkina biyya lafaa keessaa isin quuqutu amanamummaadhaan itti baqattu. Ilaamma yeroo kana yeroo qomoon keenya, yeroo biyyi keenya, sabi keenya rakkina guddaa keessa jirudha. Mi waraanaa keessanii amma si'anaa, mi waraanaa keenya amma si'anaa maayini? Waaqayyootti ilaalla. Waaqayyootti ilaalla. Waaqayyo amanamaadha. Adaraa keenya karaatti kan hambisu miti. Kadhata keenya karaatti kan hambisu miti. Waaqayyo amanamaadha. Kanaaf Isaayyaas amalli waaqayyo amanamaa akka ta'e, qajeeltuu akka inni ta'e, akka inni dhugaa baasu cimsee dubbata. Isaayyaas 11 keessatti. Kiristoos maqaa gurguddaa 7 qaba. Maqaa gurguddaa Kiristoos Yesuus qabu keessaa isa lammaffaa waa'ee raajii ta'uusaa har'aa walii wajjiniin ilaalla. Maqaa gurguddaa qaba. Luba jedha. Nugusa jedha. Giddugaleessa jedha Kiristoosiin. Waaqayyoo isaan jedha Kiristoosiin. Dura bu'aa mataa waldaa kiristiyaanaatti jedha. Kiristoos eegaa jedha. Maqaa gurguddaa 7 qaba. Maqaan kun ilmaan namaatiif biyya lafa irratti kan dhimma baasudha. Jaarraa bara hundumaa keessatti ilmaan namaa kanaan dhimma bahu. Waa'ee mootummaa, waa'ee raajii, waa'ee Kiristoos jaalallee biyya lafaa, madaala biyya lafaa hundumaa ta'uusaa, waa'ee Kiristoos waaqayyoon ta'uusaa, waa'ee Kiristoos dura bu'aa waldaa kiristiyaanaa ta'uusaa, waa'ee Kiristoos eegaa ta'uusaa. Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 11 irratti ana tiksee tolaan jedha Kiristoos. Ana tiksee tolaan jedha. Har'a kan nuyi gabaabaatti immoo ilaallu Yesuus Kiristoos raajii raajotaa akka inni ta'etu ilaalla. Kutaa guyyaadhaa keessatti Yesuus Kiristoos raajii raajotaati. Waaqayyo bara hundumaa keessatti raajii saba isaatiif hin kaasa. Yeroo waaqayyo gab jedhee saba isaa kan akkamitti ilaalee jiru namatu argu dhaba, namatu dagata. Quufaan, beelaan, wal'aanumaan, barumsa guddaadhaan, fayyaa guddaadhaan, dhukkuba guddaadhaan, ari'atama guddaadhaan namoota waaqayyoon dagatu. Yaa kiristiyaanota, bara waaqayyo isiniif kenne hundumaa keessatti waaqayyoon hin dagatinaa. Waaqayyoon hin dagatinaa. Waaqayyo akka nu isa hin daganne hundumaa qajeelchee bareechee lafa taa'e. Hundumaa qajeelchee bareechee lafa taa'e. Hundumaa qajeelchee bareechee lafa taa'e keessaa. Uumama keessatti qajeelchee bareechee lafa nu taa'e waaqayyo. Balaliisaa. Qajeelchee bareechee. Yaabbaa keenya waaqarra kan jiraatu mataan kee qulqullaa mootummaan kee dhufu jaalalli kee waaqarratti akka ta'e akkuma lafa irraa ta'u jedhee akkan kadhadhu arraba koo hiikee jecha koo naa qajeelchee warra immoo akkan jedhee kadhadhu afaan kootiin quba kootiin akkan kadhadhu fi ergamoota waaqaa ergamoota Kiristoos Yesuus natti ergee akka afaan koo naa hiikamu naa godhe waaqayyo bareechee qajeelchee nu uume akka waaqayyo qajeelchee bareechee isin uume ilaala kana booddee maatii keessatti darbaa kana booddee. Ollaa keessan bitaa mirgaatti darbaa kana booddee mootummaatti darbaa waaqayyootti wanti hafe jiru.
Waaqayyo waan hundumaa nu godheera. Sama hundumaa keessa qomo hundumaa keessa Waaqayyo raajii hin kaa'u. Afur Kiristoos Yesuus kan qabdan, Kiristoos Yesuusin akka faayisaa keessanitti kan fudhattan, ofii kaasaatii maajii keessan qomo keessan ilaalaa. Waaqayyo nama qomo keessan keessaan qabu. Meesha kan macaafa qulqulluu achuma kaa'aati. Waaqayyo qomo keessan keessaa nama kennaa adda addaa qabu hin kaafne Waaqayyo. Galagalaa ilaalaa isin warri keessatti qancara taatanii biyyaa dhuftan. Gara biyya keenyaa galagalaatti ilaalaa. Waaqayyo qomo keenya keessa nama gorsu kaa'eera. Nama dhugaa namatti dubbatu kaa'eera. Nama cabaa dhibee fayyisu kaa'eera. Nama horii nama hormaata irratti miidhamu akka isaan hiikaman godhu kaa'eera. Nama gorsee nama dhaggeessu nama dhageessisu Waaqayyo kaa'eera. Qalbiin deebi'aa ilaalaa. Akka warra gaarii macaafa irratti caamnee sirreessinee waa isaanii dubbachuu hin barbaanne. Warri nu cabsan, warri nu godhachan, warri nu miidhan, warri gara dhabdii keenyaa duwwaa dubbatan, hojii isaan jalqaban irratti hojjetan inni cimaan akka nu wal tuffan nu godhan, akka nu gatii waliin wal dhaallu nu godhan, akka nuyi jenna keenya hin shubbisne, akka nuyi bulchiisa keenya hin shubbisne, akka nuyi beekaa keenya hin shubbisne, akka nu waliin agarre, akka nu waliin hubanne nutti jaamsu yaalan. Nu caalaa qancara waan ta'aniif nus waanuma isaan jedha yeroo baay'ee ihee jennee duukaa bu'aa ture. Hamma yeroon isaa ga'ee Waaqayyo dammaqiin isaa hafuuraa foonii nuuf kennu ofirratti isaan qabannutti waan baay'ee nu godhani warri diinota keenya raajiin gaaddisaadhaan zalaalaan jennee waami jedha. Raajiin gammachuudhaan abbabee jennee waami jedha. Raajiin dastuudhaan tsahaayi walde Gabreel walde Maariyaam jedhi waami jedha. Bahii jennee itti hojjetaa ture. Amma Waaqayyo dammaqiinsa nuu kennutti galanni Waaqayyo haa ta'u. Yeroon isaa ga'etti Waaqayyo dammaqiinsa nuu kennaa jira. Waaqayyo nu gidduudhaa nama kaasee nuuf hojjetaa akka ture. Sagalee Waaqayyo deddeebiin keenya biyya keenya keessatti gochaa Waaqayyo ofirratti argaa turre. Kanaaf Waaqayyo harka dhuwee wal'aaltuu galtu godhee nunuumne. Garuu wal'aalummii baadha gaarraa jabaata. Wal'aalaan bishaan keessa jaajjee eebota isa jedhame yeroo biyyi lafaan wal'aalchise baay'ee ture. Kanaaf Waaqayyo gaarii godhee gaarii godhee akka inni nuume har'aa waa'ee raajii gooftaa Yesuus Kiristoos hin qabee yeroo of ilaalu, yeroo saba koo ilaalu, yeroo biyya koo ilaalu Waaqayyo nuuf hojjetaa ture. Waaqayyo gaarii godhee nuume. Raajonni kun yeroo hundumaa hin ka'u. Raajonni kun ka'anii yeroo baay'ee qomoo hundumaa keessaa beella akka dhufu, waraanni akka dhufu, gidiraan adda addaa akka qomoo kanatti dhufu ka'anii hin dubbatu. Namni garuu gurra hin kennaniif hin ayyaatu. Raajonni yeroo hundumaa hin ka'u. Iyyasuus Kiristoos raajii addaa Eliyaas faa Elsaa'i faa isaaniin duras kan ka'an isaanirraa adda kan inni ta'e. Raajonni uumamaan uummata keessa jiran, raajonni macaafa qulqulluu keessa jiranis raajonni yeroo hundumaa yeroo ka'an Waaqayyo akkas jedhe jedhanii haasa'u. Waaqayyo akkas jedhe jedhanii haasa'u. Iyyasuus Kiristoos garuu kutaa keenya torbana har'aa irratti akkuma dhageessan sagalee misiraachuu warra gadadamootti himuudhaaf na dhaabeera jedha. Ani ana jedhee boona leencidhaa wajji gooftaa Iyyasuus Kiristoos. Akka jedhe jedhee ergaan dabarsu akkasan godha. Sagalee misiraachuu warra gadadamootti akkan himuuf na dhaabeera. Warra booji'amanitti gadhiifamuu akkan labsuuf warra jaamanii agartuu isaanii deebisuudhaaf na ergeera. Ani ana jedhee boona gooftaa Iyyasuus Kiristoos. Raajota warra kaanitti adda kan inni ta'eef yookiis immoo raajummaan isaa raajii dhugaa ta'ee fi hambaa kan inni ta'eef inni guddaan tokko isa kana. Kanaaf Waaqayyo ergaa isa nama jiraachisu kana sagalee isaa keessaan, nama isaa keessaan, sagalee macaafa qulqulluu isaa har'a nu dubbifannu keessaan ilmaan namaatti dubbachuudhaaf yeroo inni booddeetti
deebi hin jiru kanaaf gooftaan keenya Yesus Kristos yeroo beektota macaafa mootota yeroo sana yeroo san inni wangeela lallabuudhaaf ka'etti yeroo san gaaffiif deebiidhaan qabanii isa sardanitti innis deebi'ee waa'ee Elsaa waa'ee Eliyaas yeroo inni itti dubbatee akka isaan dubbatan godhe agarra. Isaayaas akkuma dubbatee ture inni Galiilaan saba Waaqayyoo hin ta'in ulfina hin argatu sabni dukkana keessa jiraates ifa guddaasaa hin arga jedhee kan saayi yeroo inni itti dubbachuudhaaf ka'u kan Eliyaas irra kan Elsaa'i isa isaan tuffatanirra raajii isaan gidduudhaa ka'ee hojii hojjetaa ture isa isaan tuffatanirra isa hin tuffachuudhaaf akka isa hin tuffachuudhaaf akka ka'an cimsee yeroo inni itti dubbatu agarra. Namooti sonaan baay'een isatti garaan isaanii hin gammadan garaan isaanii itti cabe barsiisa isaa kana hin fudhatan hinaaftonni garuu hiika addaa kennan. Bara ijoollummaa kootii keessaa namni Waaqayyoo tokko gara biyya mana sibuu mandiiti yeroo wangeellii reefu begiitti jalqabamutti dhufee ture luba Maatiyoos Ciibsaa kan jedhamu dhufanii namootatti haasawu namooti naannoo kooti yeroo sana wangeela hin fudhanne lubi Maatiyoos Ciibsaa yeroo isaan sagalee Waaqayyoo kana isaan qabanii nama kana gorsanii nama kanatti dubbatan namooti hubatoo guddaan. Namooti qancaroon dubbii qabifachuu danda'an akka jedhan maal haasaan namicha kanaa akka sibiilaa ulfaata jara akka jedhan sun kiristaanota ture warra afaaniin kiristiyaanaati kiristoosiin akka fayyisaa isaanii itti fudhanne garuu isa afur qulqulluun luba Maatiyoos Ciibsaa keessaan dubbatu laphee isaanii tuqe maal jechi namicha kanaa akka sibiilaa ulfaata jedhan Yesuus Kiristoos yeroo inni afaan isaa saaqqatee barsiisuu jalqabetti yeroo inni dubbachuu jalqabetti. Warri garaan isaanii cabe warri garaan isaanii gara wangeelaa jiru warri afur laphee isaanii tuqe barsiisa isaa kanatti hin dinqifatan sonaan baay'ee dinqifatan jedha. Maatiyoos boqonnaa shan lakkoofsa sadii irratti warri hafuuratti hiyyeessa ta'an haa gammadan jedha. Warri hafuuratti hiyyeessa ta'an haa gammadan har'as jecha waldaa kiristiyaanaatti ergaa waldaa kiristiyaanaatti kan gammadu. Warra lapheen isaanii banamaati warra afurii Waaqayyoo Waaqa jiraataa keessa isaaniiti eenyummaa isaaniiti eenyummaa Waaqayyoo waa'ee bara kanaati waa'ee bara isa dhufu warra afurii qulqulluun itti dubbatutu lapheen isaanii banama har'as warri kaan hin qoosu qoosuu keessa darbanii jiru waldaa kiristiyaanaa fittee irraa haa'u barbaadu waldaa kiristiyaanaa qoru hojiisee gochaasee deddeebisee maqaa adda addaa kennuun haasaroonni. Hamoonni waaqayyoota ormaa kan ta'an warra kiristoos yesus keessaan dubbatu har'as dubbiin isaanii hin madaalamu luba Maatiyoos Ciibsaa bara ijoollummaa kooti yeroo isaan biyya keenya mana dubbatan waldaan kiristiyaanaa dubbii isaanii madaalaa waaqayyoo nama keessaan namatti dubbatu kan ofiisaa qaba yeroo tokko ergumni hojii waldaa kiristiyaanaa jalqabee hojjechuutti ka'ee. Keessatti ergaa qiicha ekonoomiin awwaajamee amantii hundumaatiif birmadummaatiif jedhee hundumtuu faarfachuu hundumtuu kadhachuu hundumtuu wangeela dubbisuu hundumtuu dhaqee tattaa'ee konfiraansii dhaggeeffachuu akka mirga isaa eegamuuf mootummaa isa darbeef mootummaa isa kana cimumsa gidduutti birmadummaa guddaa ta'u ka'ee ture dargaggootii ka'anii raajuu fide heddanii diimaa hin jiidhaan kadhachuu faarfachuu konfiraansii biyya keessaa adeemuu goofaree fidanii achi diimanii addeemanii faarfachuu hundumaa ta'e. Maal jedhu warri waldaa gaggeessinu akka isaan akka boboo dhiyyuuti afur qulqulluu hin qabanii kan isaanii badaatti hin dhaggeeffatanaa jedhe badaa raajii dhufe aarsii tokko akka goone waaqayyoonis kadhanne fittee kana jalaa akkamitti oollee akkamitti dhaloota kana hooshina jenne luba bal'inaa waammanne eegiidha finfinnee waammanne yaa qeesii laa wangeela nuu lallabaa attamii. Sinuu nama afuuraati dubbii afuuraa kana cimsisanii beektu sinuu raajii bara keenyaati waaqayyoo isin dhimma ba'aa jira dhuunfamaatti dargaggoonni kun hojuma dhiisanii barumsa dhiisanii oomisha dhiisanii daldala dhiisanii warra isaanii gargaaru dhiisanii mormaa dhiibanii kadhattu faarfachuu duwwaa ta'anii attamu yennee gaafa maal afaasanii jiru. Kanaaf dubbii bal'inaan
Waaqayyo isaan keessaan dargaggoota keenyatti dubbate. Amma jeen abbaan keessaatis abbaan keessaatis beektaa jedhan ammati jedhan abbaan keessu hin daldalaa sun abbaa keetti keessaa waa'ee mimmitu quba qabdaa jedhan ammati mana barumsaati meeqasaa baate jedhan ammati dorgeedhaan hammam fiidde jedhan ammati kuwaasii hin gashite jedhan Jiran, orde hari atama pada waktu. Walaupun Kristiana seti
ugar bete moto ke akasan kalbi ni diratani akasan ilkan sani angosani sabale daba sabo wanna dar akasan kuratani angot walda kristiana ana walda kristiana amala akasi kat kana ari akami tika moto ni injalata beka bete sutu wanjirani nama sobera riba damasinjene sobera rakutinji damasi mangu mar mangu tarakatai har asi rakkina biya faratti kanuman umu adda darat saba adda darat kanumani beka kesatti mammasa sa yeroni ti darbi sai sishomu yadbalu sisharu yikochal sajedam yero barakaban yohin samnete yero barakaban yohin zaramnete yero barakaban yohin minete yero rabuan gaddu jeda mammasa bodde tahar ingaddan yero rabuan yo ba ko jetan yero rabuan ingammada namichi toku bulcha biye toku tore yero yero qabutti walda kristiana rakatte cinqabitu ke sedeke hoji da ake maraduri warri hoji da fi sedeke akawal dan kristiana batu barbaru male akawal dan kristiana jira him barbaru namichi garu iddo sana ga fado sanyi abu kulkulu jirenye ta ke sa wanjiru akawal dan bi sana ka ti bayan tu gode diplomasi da afshal mara ubanna da wala kristiana bare da botu ma wa ga yori ya ti rawan de da da baji de mun ci lalami albi kuma ga do qaba ga ta baki sani kada ta bada sin silbina ga ci da made ma ti jerri uguma kristos yesus sani kenne uguma yin qabu yero na mi ci mo gole kana kenne bi ti jaba wala sani bana yero kana ti wada ko ji sero sen itti fu fatte tu jira kana fi yero baye motoni walda kristiana yero yero arda gani akka walda kristiana badda tu hingol motoni hamon mu akka walda kristiana qiram sin baddu gol amma si anna ma sina sin tan nu bad walda bi yaman ji walda chimar biye begi ke tu wangela kasal la bani wal begi takawal dali jaram wara le gaki dal lani wajinu har kawal qabatani begi takawal ngeli jaba wara ko dali wal dambi yabandi wal dambandi kum atni ti bu ure fami inna ka jaba ko lo jetta moti to ko tu sieto ko biye sana ke kinya shura mo kanjira ero ko wal dambi sana ngiu mandi ngiu sena sunu rosi mandi ke sigiro nya shura mo ga kada ke bulchi sa biya bulchi baro wal hada bi rake wal dan yo sa ku urus jaba are ta ku ngu ma ke sa yu wal da da bartu da barti mu wangi la kallan la ku ta ke moton ni abu da waqi yo ke sa yu ke sa yu jajjabo ni abu da waqi yo ke sa yu wal dan akase jaba ku hingol kana hingaban senan sani barabara hindu badam warri wal dan kristiana haju dan warri wal dan kristiana bande san warri wadda kisana ratti hammat maati hammenyo gida gadda hawa boa hawa umisani si gadida wakiyo jirona didirana kalbi isani haken oji wadda kisana enni gudan hamoza wadda kisana hamoza sabar ratti kaan isani wakiyo kadachu akka sambada mit ergasi kanambe kujirenya koke sati warri baratri wadda kisana ari akaturan arra ko wa kay din guta mani walda ke sana ke sa iddo gudda kan kaman hoji gudda kan hoji tan isan hata umale hamoni ka anis garamuni ka anis walda ke sana ye tabe sanis walda kristiana he koftu he bad angon nama irren nama walda ke sana badde sana paulosi oronto isa ka mafago kunna la kursor ba ma kula lamati in kunwe interpreta na in kun hina amna lafatinam kana yero huduma qacce qwas setani biye lafa walda kristiana ti qacce qwas yero huduma yimal huduma yetti bas walda kristiana garu himbad amma sena ko ni sini tima biye bigi kesa walda kristiana jalqo bigi tibanam
Ulfato atau Amanuel Abraham fatu fi jal qaba walda fi siana kasin begit e biham ke banam tu bodu walda bidda ta ku magala begi ke sejira ana bodde dar ki safan tu fi asosa qelle iz kan jedam warani cima birge ni cima anta ku begi ratore walda fi siana ija haman ani la lorum kuma isa warbi masani takka galani Mutma wajib walau dari wanda kristiana akal wanda kristiana isalul ciptu tiup betul no apa orang rumah nubi. Wari akal jangan apa orang rumah dua nubi dalam apa tiga esa fansha biasa itu betul turun kan orang rumah mau. Karena api orang kuma jadi kibas. Karena agak tu kalau kuma kani wanda kristiana kayaknya dekira wanda pura nana menjadi malu tu wanda. Kauwe, Murphy, Fanji. Mikir sakitmu, mani gari mana kesan dua dah, magalah kanan mende. Malu ada kisah nanti kata wakil fajar lagi jalan ni, malu mungkin ko, malu motori ko, malu motori ko, malu, malu, malu. Tidak, mana kerja kisah panji, kini si, mesawar ada pun, kuda tu dari mumbang ini dah. Luar ya. Pikiran baru. Kristiano ni Kristus itu datang. Ya tu, baik itu. Nama tuan baca alat tuan. Nata jauh. Namu tak aku pun sari nak kesi jalan kayu rosan tuan. Amat tin sun nanti itu kau tiwa kayu hari tu jatuh. Orang kaya mereka mahu tu mana sih jip beru sih jip bini jadi nunut kisokan. Malam ni. Anak ini nanti mana cakap tu kesi ti, wa kayu hari cukai. Om saloti dah. Katakan, arah dia wak, jenis wak kat tiup ke jenis tiup. Inu tu orang jari, akka bo karu becami dah, akka fitin saka nama dah. Mui, waldan ke ni, uji se tiup tu. Walda tu kiti sunara, walda ibu tu kau jatuh mati. Walda sunara, ofis itu magalah bi ke seti, ground class, seri fori jatuh. Walda buta tu kerja nanti, hara mutma wa kayu, khalal labu, lab ilman nama ti khalal labu, ha iya sah koricha, boleh apa halang kami koricha, ukup satu tu ukup bisa ni halang kami koricha, kal di nama ti mutma wa kayu khalal labu lah, khalal gam kita dia kunci sih kunci tajir ti, ayat kami walda kisiana himbades, hinjabe sama deh, walda sih ayat anggaru, jadi yuk kal bi di dalam tu abatan himbadu, karena jekinya negar. Wakayu kalbi di dirana hukumati fi hakim. Amin. Karena Yesus Kristus ini henari akan fitir rakasa ni isa dar dar batani aj Yesus malam. Nika bukan nik. Arra Kristiano ta biji lapa ina gam esenit akamati ti akawaldati akanamakumfati esenit ina gam. Bilike akurakan tu. Ara silitane yukisik awamina ka kese bigila ka amanti kristiana kese ni tibu afi hiyal sorma ka kese amanti kristiana tibu afi hiyal apair re mototo ka kese amanti kristiana tibu afi hiyal wana sinu mwalda kristiana mili kibay ikabdi bo niga ku yoro tibu amu hinu me bigila ka himba de bigila ka wale bigila ka abadan wanda kristiana bande saniru jene wayabu yero wanda kristiana ara ara tamikau kristiano ni wayahi ngusani itu jaba umnyo akayo isani dabadam agamin wanda kristiana akkan matumfat akka waldat akka biyat ittagamad wanda kristiana ti wonduma garu special amen yero darbe kisa bahin kisani Kupada kutan, wajah lelaki sendiri hari atau minggu serakti ni akak ayat. Jero, jiran kita utimu hingga badan. Umna kesambi, umna apura kuluji. Hoji Kristus Yesus. Esen kami jatun, akikik kesan. Karena datu oleh tika mungkin. Akikik Kristus fi ambasur amale phonei oleh tika muda fadzra tika muda. Phonei lagi mukul. Baik, itu jero. Nui, erga Kristus Yesus. Akikik Kristus Yesus fi ambasur amale. Walid tu kuftan. Akhirnya Kristus Yesus ditambah sudah karena umna dah beratani. Waktu itu bis nama Yesus jadi cula.
ኮንታቲክ ይገዛቲ ያቺቲ ይራ ያቺቲ ይርቱ አከይ ክርስቶስ ኢየሱስ ፊት አምባሳደር አከኩመን ስለጂዴ ኪሲከ ሰንከሳ ኮሪባ ተኒ ለፋ እንዲወልዳ ክርስቲያና ጅቲ የሮሲ ኤርጊታኒ አርጋ አከይ ክርስቶስ ኢየሱስ ፊት አምባሳደር ከነሙ ካን ስለጂ ሲሱ ሁነ ኦፊከ ሰሊሚቲ ሁነ ክርስቶስ ኢየሱስ እሲን ከሳ ይራ እሲን ክርስቲያኖ ዳ እሲን ሁነ ዋቀዮቲን ባተ ይገልጡ እሲን ሁነ ዋቀዮቲን ኦፊ ይራት እሲን ሁነ ክርስቶስ ኢየሱስ ማቲከ ሰንጅራጭ እሲን ሁነ ክርስቶስ ኢየሱስን ሁመተከ ሰኒ ቢየከ ሰኒ ወጀት እሲን ክርስቶስ ኢየሱስ ኮንሳቲ ኢደሳቲ ካምፒታቲ ክርስቲያኖ ዳ አናፊ ጴጥሮስ እሲን ቆሞ ፎአማር ጴጥሮስ እሰ ተዋላማ ሳገለረት እሲን ቆሞ ፎአማር ቆሞ አዳት ቆሞ ጅራታ ዋቀራቲ ለፈራቲ ይራ ከናሁ ብሎ ተቆ እንዩማ ከሰን ቤቱ ሁን ክርስቶስ ኢየሱስ ሲንከሳ አከወጀቱ ይናገርቱ አለ ይሙታኑ ጣባ አመንቲኮቲ ቲምባራኮ ከሰቲ ክርስቶስ ኢየሱስ አከኒ ወጂሳነ መከሳነ መሳከሳን ወጀቱ አርከ ወልዳኮቲ ማራቱ ኢባቶኒ ኦክቶሩኒ ባይ ፌስቡክ ዳባል ወልዳ ክርስቲያና ሀከረቲ ለጤ ከደጤ ሃይዴዴ ቢዴ ያዘይ ወልዳ ካፈታ ወልዳ ታን ነሞተ ኢባተመን ቤ ወልዳኮ ኢየሱስቲ ነሞቱ ኮበጄሱላ ነማ ኢየሱስራ ካን ወልዳ ክርስቲያና ፍት ፍቴ ካም ሰዲ ኮቴ ዋቀዮ ከደጤ ፊጎስቲቴ ነማታ ሲፍቴ አርጋ ቱሬ ወልዳ ክርስቲያና ነሞተ ፈዩላ ፍት ኦሪ መቀበኒ ለፈልቀ ወላለኒ ገረት ጌብየን ወልዳን ክርስቲያና ቡሲ ቡፍቴ ገርጋርቴ ነመሳንታ ሲፍቴ አርጋ ወልዳን ክርስቲያና ኢጎሌ አባ ሃረን ቀምኒ ለፈልቱ ሂን ቀምኒ ኦሪ ቡፍቴ በርሲፍቴ ነመጉዳታ ሲፍቴ እጀኮዲን ባርኮ ከሰቲ አርጋ ቱሬ ወልዳን ክርስቲያና ክርስቶስ ወልዳን ክርስቲያና ዋቀዩ እሲን ነና ዋቀዩቲ ዋቀዩ ኦፊሳ ሂጌዴ ሞቱማ ሳቲ ኮጀተን ኦፊኬሰን ሲሙ ኦልተሪ ባረኬሰን ለፈራት ዋከራት አብጂ ካደረ ተከሲን ደጃባተን ዋቀዩ እሲን አታሲሱ እንገለፊ ይፈል ያገለፊ ፍማ አባኬኛ ገለኒኒ ኮፍን ይታው ያጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ አትራጅ ራጅ ታታቲ ዋከራ ገለኒ ይረፋ ኡስቴታ ሙዳኬኛ ሁንዱማ አጠብቢኬኛ ሁንዱማ ኑጥምቴ አከን ደጃባሉ ደሞ ያባ ብቻ ኢየሱስ ክርስቶስ ወጀን ሙፍታቴ ገለኒኒ ኩልፍኒስ ይወጣው ያጎፍታላ ሁን ኬቲ ይገኬ ብለቹ ናፍቃን ሁና ዋቅማ ኬቲ ደበለቹ ይጃረቹቲ ይራ ያጎፍታ ኬኛ ዱቢዋ ቀዮስ ደገኝ ኬሳን ሁን ኬቲ ይገኬ ሰፈረኑ ኬሳን አደራ አመንቲ ክርስቲያናት ይጃሪ ወረቆለኒ ነምወልቸን ወረፈየኒ ነመፈይሰን ኦሞ ክርስቲያና ማቲ ክርስቲያና ወልዳ ክርስቲያና ኑታቲ ቡንከ ሰሪሲ አቡንጀ ካጎፍታ ኬኛ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስ ይገልጣ አሜን ተለቆማ